Hordoftoota Orotube kun sagantaa jaalalaa keenya keessatti sagantaa jaalalaatii yerootti nuti walaloo isin biraatiin geenyudha. Walaloo nuti sagantaa jaalalaa keenyaan YouTube irratti isiniif gadhiisnu kanarraati hedduu akkasiin barattan abdiin qaba. Kanumaan wal qabatee immoo guyyaa har'aa kana guyyaa ayyaana haadholii sababeeffachuudhaan walaloo haadhaa kanaan dura barreeffadhe gara YouTube kanaatti isiniif qooduudhaaf jaalladheen jira. Haa ta'utii garuu an akka namoota biroo guyyaan haadhotii guyyaa tokkodha yookaan ammoo guyyaa kana kabajamaa jedhee nama kabajullee miti. Anaaf guyyaan haadha kiyyaa guyyaa 366dha. Kanaafu guyyaan hunduu anaaf guyyaa haadha kooti. Garuu warreen guyyaa haadha isaanii guyyaa har'aa kana kabajaa jiraniif ammoo walaloon kun ni taatii jedhee kanan walitti qindeesse isin biraatiin ga'uuf jedhedha. Akkasumas ammoo walaloon ani gara xumuraarratti isin biraatiin ga'u immoo kanan haadha koof barreessedha. Egaan walaloon kunooti hanga xumuraatti yoo jaallattan ammoo walaloo kana jaallachuu keessan natti agarsiisuudhaaf walaloo kana share waliif godhaa. Akkasumas ammoo YouTube kana sammoo subscribe gochuudhaan yeroo hundumaa waa'ee jaalalaa irratti ibsa kitaabilee garagaraa irratti akkasumas ammoo walaloolee garagaraa waa'ee jaalalaatiin wal qabatan kanan YouTube kana irratti isiniif gadhiisu dhaggeeffachuu dandeessu. Like akkasumas ammoo kan itti qeequu barbaadan yoo jiraate akkasumas yoo gammaddanii jechaan ibsachuu barbaadanis ammoo komentiin gara jalaatiin jira. Akka yeroo hundumaa wantaan ani karaa jaalalaa kanaatiin gadhiisu akkasiin biraatiin ga'u yoo barbaadan ammoo dhaqaatii gara raashiirraatiin iddoo bilbilaa tuqaatii yeroo hundumaa yeroo ani YouTube kana irratti fe'u dhufee akka notification isiniif galutti jechuudha. Walaloon kunooti na waliin tura. Ol gararraa waaqaa gadi kun addanaas lafaa olii gamanarraa yookis gama kibbaaf gama dhihaa gama kaabaaf gama bahaa maaloo hundi keessan iyyaa waamaa jiraachuu isheetiinoo jiraachuun keenya tilmaamamaa mee yaadadhaa hundi keessan mararfannaa haadha hiyyeessaa ishee ijoollee isheetii fi laga buutee qoraan baattu dugdaa cittee luluqqaatu ganda joortee liqeeffattu beelaan teessee si nyaachiftu qullaa teessee si tuffistu qorraaf beelaan waxa lamaa gola namaa keessaa kolaafamaa asiif achi ifatamaa guddaaf xiqqaan tuffatamaa arrabsamaaf kabalamaa ija hamaan ilaalamaa mee yaadadhaa hundi keessan mararfannaa haadha hiyyeessaa ishee ijoollee isheetii fi dubbattuu of qusachaa isumayyuu ija ormaa ilaallachaa galtu manattaan surattee kaasuu isheetti ijoollee isheef waa qabattee har'a fakkaatanis kan huqqatan muddama keessaa na baasu wanjoo rakkinaa narraa kaasu ijoolleen ko yoo guddatan baratanis yoo hojii argatan daldalanis qarshii argatan yoos naaf darba hiyyummaan koo ol qabadha boquu kan koo naaf bareechu galgala koo jettee abdachaa haati ilmaan ishee xuruurfattee dafqa ishee ni guddifti hamma humna ishee mee yaadadhaa hundi keessan mararfannaa haadha hiyyeessaa ishee ijoollee isheetii fi ija hannaan nama laaltu waa ta'u jettee lafan kaaktu barii kaatee waaqa uumaa koo isa ganamaa adaraa akee achi qabi ijoollee korraa ija hamaa jettee kaatee nuuf kadhattu akaayii nyaattee wareeggattu mee yaadadhaa hundi keessan mararfannaa haadha hiyyeessaa ishee ijoollee isheetii fi foon ishee dhumee lafee baaftu bifa dhabdee daalachooftu nu nyaachiftee kan beeloftu yaa haadha koo kam dubbadheen kaman dhiisaa oolmaa kan keessa kamiin kam caalchisaa dhalannaanoo yaa haadha koo sassaabbattee kaasuu keetti na hammatte yaa mucaa koo jettii na dhungatte akkan daaqqoo boobaa kee jala na suuqqatte yaa haadha koo kam dubbadheen kaman dhiisaa oolmaa kan kee kam gad buuseen kam ol kaasaa isa kamiinan kam caalchisee madaalchisaa yaa haadha koo ani dhiiga keetii dhiiga uumamaa sirraa dhaladheen siin guddadheen siin waamamaa jiraachuun koo jiraachuu keen tilmaamamaa gammachuun koo gammachuu keen shallagama siin anaaf kenne haa galatoomu waaqayyoo siin dagadhu siin jaalladha yoomuu aayyoo jaalalli kee mar'ummaan koo onnee marmee siin dagadhu siin jaalladha anoo harmee si ilaaluu lafti daftee naaf bariiti siin dagadhu siin jaalladha anoo giiftii handhuura kootu handhuura kirraatii naaf kutame dhiiga kootu dhiiga kirraa waraabame lafee kootu lafee kirraa ijaarame simboo kootu simboo kirraa budduuqfame yaa haadha koo
kam dubbadheen kaman dhiisaa oolmaa kan kee kam gad buuseen kam ol kaasaa isa kamiin kam caalchiseen madaalchisaa yaa harmee koo tokkittii koo dhugaa qabdaa akkaaf boossaa natu imimmaan kee siif qoorsaa jedhee waadaa siif galee guddadhees hojii eegalee jireenyi bitaa nat galee maaliif ta'uusaa wallaalee haa ta'u hoomaa miti an jireenya koo ilaalee mul'ataaf kaayyoo koo dhiisee rakkina dhaggeeffadhu hamma sittuu naaf hidhadhu mudhii kan kee jabeeffadhu yaa haadha koo kam dubbadheen kaman dhiisaa oolmaa kan kee kam gad buuseen kam ol kaasaa isa kamiin kam caalchiseen madaalchisaa yaa haadha koo sin jaalladha. Warreen harmee isaanii jaallataniif hordoftoota yuutuubii kanaa egaan walaloon ani kanatti aanee isiniif dhiyeessu immoo walaloon ani haadha koof barreessedha. Haadha koo jechuun kanuma isin suuraa ishee ilaalaa jirtan kanadha. Haadha koo kanaaf jechoota gabaabduudhaan walaloo barreessuun barbaada. Walaloon koo kunis kunooti naaf dhaggeeffadhaafi. Harmee koo jechuun kana isheen miixuun na deesse isheen naaf jecha cabdee gajjallaa namaa of keesse ana qofaa hin se'inaa korommii hedduu deesse gargaarsaaf kadhaan dhaqne ofumaaf nu dandeesse qalloo isheen se'inaa feerroodha jabinni ishee jaartis isheen jedhinaa ana dhaangafti isheen naaf ijoolleedha ijoollee harma hootu qusii ittiin bu'inaa barkuma naaf haamootu. Haadha koo guyyaa haadholiitu kabajamaa jira. Angaruu yeroo hundumaa guyyaa haadholii si waliin waan an kabajuuf waa'ee keef jechas waan an kabajuuf Waaqayyo haa galatu umurii dheertuu siif haa kennu. Hordoftoota OoroTube egaan har'aaf walaloon ani qabadhee isiniif dhiyaadhee kanuma irratti goolabamaa walaloolee biroo hedduutu jiru. Walaloolee biroo hedduu jiran ammoo tartiibumaatiin isin biraatiin gaa kanan turu ta'a. Egaan yeroo hundumaa walaloo jaalalaa akkasumas ammoo gorsawwan jaalalaa garagaraa dhaga'uudhaaf peejii kana laayik gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkasumas ammoo tiibiin kun tiibii irratti waa'ee jaalalaa uummata keenya waa ittiin hubannoo qabsiisnudha. Keessattuu kanan irratti xiyyeeffadhee isin biraatiin ga'u kitaabota garagaraa irratti kan beektoonni barreessan ijoolleen keenya ammoo salphaatti argachuu kan hin dandeenye walitti qabuudhaan wantoota isaan miidhuu danda'an miidhaa sanarraati akkamiitiin ooluu danda'u kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan kanan isin biraan gahuun ta'a jechuudha. Egaan subscribe gochuu hin dagatina. Yeroo hundumaa YouTube kana duukaa yoo taatan barnoota irraati argattu keessattuu waa'ee jaalalaa irratti barnoota irraati muuxattuun siniin jedha. Muuxadhaa ammas jiraadhaa ulfaadhaa waan jaallattanii like share comment fi subscribe gootaniif ulfaadhaa.